الحمد لله رب الأرباب ومسبب الأسباب، أمر بالإصلاح ووعد عليه بالثواب، ونهى عن الإفساد في الأرض وتوعد المفسدين بالعقاب. سبحانه العزيز الغفار، فرق بين المصلحين الأبرار وبين المفسدين والكفار. قال سبحانه: أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، فقد وصاكم الله بهذا حيث يقول: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أيها المؤمنون، المال في الإسلام نعمة من نعم الله عز وجل، وزينة جبلت النفوس على حبها والميل إليها والحرص على اقتنائها. قال سبحانه: المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. عباد الله، ونعمة المال متى رعاها الإنسان حق رعايتها وتحرى كسبها وأحسن إنفاقها، فتناوله من حله ووضعه في حقه واستعان به على ما خلق لأجله، كان المال زادا في الدنيا وذخرا في الآخرة. يقول صلى الله عليه وسلم: نعم المال الصالح للرجل الصالح. أخرجه الإمام أحمد. Obboleeyyan kiyya ummata islaamaa, dhaamsa Rabbi Qur'aana keessatti naaf isinii fi warra duraatillee dhaame isinii dhaama. Sodaa Rabbii kennaatitti Rabbi nu ajaje. Rabbii kenna haa sodaannu. Isinillee warra isin dura kitaaba kennamillee ajajni dirqama irra kenne jirra. Na sodaadhaa. Shari'aa kiyya waanan itti isin ajaje hojjatuun, waanan irraa isin dhooggerraa dhooggamuun na sodaadhaa jechuun Rabbi sodaa isaa nu ajaje. Rabbi haa sodaannu. Ar'i duniyaa ol deemnee gad deemna. Ar'a booda sa'atiin beyne. Aakhira du'arraa achi wanni jira kulliin aakhira. Nama nuun ol deemee gad deema. Rabbi sodaadhaa, janaaza dochii gubbaa deemaa jira. Obboleeyyan kiyya ummata islaamaa, qabeenyi Rabbi har'a duniyaa tana keessatti nuu kenne qananiilee Rabbii kennaatirraa tahe. Wanni nu nyaannu, kanu dhooynu, kanu uffannu, manni keessa gallu, maallaqni kiisatti hin deemnu, horiin moonaa kenna jiru kulliin isaa qabeenya Rabbiin kenna nuu kenne. Qalbiin ilmaan Aadam Rabbi gaafa duraa wayta uumu qabeenya jaalala irratti Rabbi uume, qabeenya horatuu jaalatu irratti Rabbi uume. المال والبنون زينة الحياة الدنيا. Qabeenyi, ilmaan bareeduma jiruu duniyaatii jedha. Waan namni gamaa gamanaan isii ufitti qabee, isii qabaatee, isiin bareedee, isiin dubbatee, isiin uffatee, isiin oolee, isiin galee, isiin bahee, isiin deebi'u irraahii jedha. Qabeenyi uumaa Rabbii kennaati, nicmaa Rabbi nuu kenne. Yoo isa eegganne, haqa isaa, haqa silaa inni eeggamuu qabu yoo eeyne, wayta kassabannullee akka shari'aan islaamaa kassabadhaa jetteen yoo ka kassabannu tahe, haqarraa fuunee haqaan yoo dalayne, yoo waan Rabbiin kenna gaafa duraa ibaadaf nu uume ibaadaa san irratti duniyaa tanaan ka gargaarsifannu tahe, كان المال زادا في الدنيا. Qabeenyi Rabbi nuu kenne galaa sinqii nu aakirattiin deemmannu nuu taya. وذخرا في الآخرة. Ol kaayannaa, qusannaa jiruu boruu aakhiraa saniif nuu taya, qusannaa borulleen nuu taya yoo khayrin dalaganne. يقول صلى الله عليه وسلم: نعم المال الصالح. Ee bareede qabeenni gaariin jedhan، للرجل الصالح. Nama bareeda bakka irraa fuudhuu fi. Bakka itti deebisu nama beekuuf duniyaan bareenne ima waan gaarii jedhan Rasuulli Amr ibn al-Caasiin. فالإسلام لا يحرم الغنى، فلا بأس أن يكون الرجل غنيا من غير ضرر ولا ضرار. شريعان إسلاما abbaa qabeennaa tahuun haraaman jettu. Namni abbaa qabeennaa yoo tahe homaa rakkoon qabu, dharan dalagin malee, gamanallee walitti dhahee saniin abbaa qabeennaan tahin malee, yoo qabeenna horate namni islaamaa homaa hamtuun keessan jirtu. عباد الله، المال كل ما يقتنى ويملك من كل شيء. Qabeenna jechuun homa harka namaa jalatti deebi'u, wama namni horatee ittiin jiraatutu qabeenna jedhama. Wanni sun waan zaata qabu tahe, yoo bu'aa wahillee ka tahullee tahe, qabeenni isuma. Warqiilleen qabeenna, birriin qabeenna, haywaanni qabeenna, biqilaan adda addaa ka biqilu kulliinuyyu qabeenna jedhama. المال كل ما يمكن حيازته وإحرازه وينتفع به عادة. Qabeenna jechuun homa namni kiisa isaa, moonaa isaa, kaaznaa isaa, mana isaa keessatti horatuu danda'u, ol kaayatuu danda'u, waan aadatti namni itti fayyadamuu danda'utu qabeenna jedhama. وكل ما له قيمة يلزم متلفه بضمانه. Ammallee waan gatii wahii qabu, ka fakkeenna qabu, ka namni isa balleesse waan isa fakkaatun yookaa gatii isaatiin bakka namaa buusun dirqama shari'aan islaamaa lafa keette qabeenna jedhama. والإنسان ينظر إلى المال على أنه قوام الحياة. Shari'aan islaamaa qabeenna ilmi aadam horate kanaan dhaabbii jiruu ilmaan aadam jedhe laala. Isaan namni walii jijjiira, isaan namni jiruu isaa oofata, ka qotu saniin oofata, ka nagadu saniin oofata, ka ogummaa adda addaa qabu qabeennan oofata. Shari'aan islaamaa qabeenna ilmi aadam qabu kanaan gatii itti qabdi, qiimaa qaba jettiin. وينظر الإسلام للمال على أن حبه والرغبة في اقتنائه. Shari'aan islaamaa qabeenna yoo laaltu, jaalalli qabeennaa, namni abbaa qabeennaa ta'uudhaaf tattaafatuun isaa, jaalatuun isaa uumaa ilmi aadam irratti uumame jechuun ibsiti. يقول تبارك وتعالى: وتحبون المال حبا جما. In jaalattan isin qabeenna jaalala jabaa jaalattanii jedha. Uuman ilmi aadam qabeenna jaalata, hiyyummaa jibba. وإنه لحب الخير لشديد. Ilmi aadam kuni qabeenna sirritti jaalataa jedha rabbiin kenna. فالمال فتنة. Qabeenni mokkorti. وإنفاق المال في وجوهه المشروعة نجاح في الاختبار. Namni qabeenna isaa akka silaa rabbi jaalateen, akka rabbi jedheen fidee, karaa rabbi baasi jedheenitti namni baase qormaata jala tare. Namni karaa rabbi baasin jedhiniin alatti karaa biraatitti baase qormaata isaati irratti kufe. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة. Beekaa, hubadhaa, argaa, hin dagatinaa, hin wallaalinaa, qabeenyi isin qabdan kun mokkortiidha, qormaatatti jirtanii, qormaata san kufu mala, bira tarun mala jedha. وسوف يحاسب الناس يوم القيامة عن هذا المال. Qabeenya har'a rabbi nuu kenne kanarraa anis atillee gaafatamu waan hin hafne guyyaa gaafa qiyaamaa. من أين وكيف اكتسبنا؟ Eessarraa, akkamitti duniyaa tana dalagannee horannee? وفيما أنفقنا؟ Eessatti baasii goone jechuulleen irraa gaafatamuun kenna waan hin hafne beeki. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن عمره. Bakka dhaabatteen sochootu jedhan koomeen gabrichaa guyyaa qiyaamaa umrii isaatirraa eessatti fixxee haga gaafatamtutti. Beekumsa isaatirraa maal keessatti hojjetterraa, qabeenya isaa eessarraa gaafa duraa dalagattee kassabdee argamsiifte, lammaffaa eessatti baasii goote jechuullee irraa gaafatamurraan deemu. Inni afraffaan. Jismii kee dardarummarraa qabdee haga jaarsummaatitti maal irratti fixxe jechurraa gaafatamu malee bakka dhaabateen socho'u je'an. Walmaalu alladhii bayna aydiinaa, qabeenni nu har'a harka keenna jira, kaaznaa keenna jira, baankii keenna jira jennu, ka jiruun keenna ittiin dhaabattu kuni qabeenna Rabbii keennaati. Isa harka nu kaaye. Haqiiqatti ka Rabbii keennaati. Nu laaluuf harka nu kaaye. Qabeenni har'a nu harkaa qabnu kuni nu wardiyyummaa harka keenna jira malee akka inni baasaa abbaan qabeennaa nuun jedheen malee akka biraati irratti baasun nurratti hin dandahamu. والمال من الضرورات الخمسة التي تقوم عليها حياة الإنسان. Qabeenni wantoota jajjaba shanii shari'aan Islaamaa daruuriyyaata jetteen waan isatti dhiyaatuun hin hayyamamu jetterraa qabeenni isa tokko. Jiruun teenna isaan dhaabatti. Wa hifdhul maali maqsadun min maqaasidi sharii'a. Qabeenna qaban eeggatuun waan shari'aan Islaamaa ittiin dhufteen. Qabeenni qaban kuni akka malee ta'uu hin qabu, akka maletti baafamuu hin qabu, miidhaalleen hin barbaachisu, israafallee godhuun hin dandahamu. Yaquulu tabaaraka wa ta'aalaa: kuluu min thamarihi idhaa athmara wa aatuu haqqahu yawma hasaadih. Nyaadhaa jedha, firee waan facaafattanii ka dhaabattaniitirraa nyaadhaa, yoo inni firee baase ja'a. Haqa isaa irraa kennaa guyyaa gaafa haama'aa. Walaa tusrifuu, baasii yoo gootan humnaa ol baasii gootanii israafan godhinaa. Innahu laa yuhibbul musrifiin, warra humnaa ol qabeennaa ol baasii godhu ani hin jaaladhu ja'a. ويقول صلى الله عليه وسلم: إن الله يكره لكم قيل وقال. Rabbi isinii jibba jedhan, jedhe jette. Wakathrata su'aal, gaafii baay'isuu yookaa qadhaa qabeenna abbaa tokkoo baay'isuu Rabbi isinii jibba. Ragaan keenna: wa idaa'ata almaal, duniyaa Rabbi harka keessan kaaye karaa maletti baasii gootanii duniyaa balleessullee Rabbi isinii jibba jedhan. Waa sadi isinii jaalata, sadi isinii jibba jedhanii. عباد الله، وقد وضعت الشريعة الإسلامية وسائل وأساليب لكسب المال إيجادا والحفاظ عليه بقاء. Shari'aan Islaamaa duniyaan teeti, waan feete godhi, bakka feetetti baasi, akka barbaaddetti facaasi jettee hin dhiifne. Yoo duniyaa walitti qabdullee karaa walitti qabduun isa kanaa jettee waa lafa keette qabdi. Yoo dunaa baasii gootullee, yoo tiiyfattu, harka keetitti yoo qabattullee, akka isiin si harka turtu bifa kanaan eeggattaa, bifa kanaan duniyaa san jabeeffattaa jettee waan lafa keette qabdi. Watanmiyatihi namaa'an waddikaaraa, duniyaan tunillee akka guddattee bakka isiin geettu, akka isiin dabaltu, akka isiin edaatullee, ol kaayannaa qusannaa ati bakka adda addaa keessa kaayattullee shari'aan Islaamaa waan lafa sii keette qabdi. Faja'alat hifdha almaali wa husna infaaqihi calaamatan calaa salaamati alfahm. Duniyaa eeggatu, yoo baasii gootullee baasii kee sirreeffatu, nagaya qabaatu hubannaa namtichaati irratti ragaadha jette. Beekomsa jabaatu, beekomsa jabaa qabaatuu namtichaati irratti ragaadha jette. Warajaahat alcaql, sammuun nama saniillee hayyuudha, beekaadha jechu irrattillee mallattoodha jetti, namni baasii duniyaa isaa akka maleen goone. Kama anna isaa'ata infaaqihi, akkuma baasii duniyaa ufii namni wayta duniyaa baasii godhatu baasii malee baasu, ka duniyaa akka malee kaayatu, ka duniyaa isaatitti gatiin goone, ka ufiin dandeenne baasii humnaa olii baasii godhu, ka yoo sadaqatullee osoo wamanaan qabne waan bor gaabbu, waan bor uf duuba deebi'ee maa tana kenne ufiin jedhu, sammuu nama saniittu hiklik sirriin jirre jechu irratti ragaadha jedhe. Rabbi Qur'aanan akkana jedha: walaa tu'tu sufahaa'a amwaalakum allatii ja'ala Allaahu lakum qiyaamaa. Hin kenninaa jedha, duniyaa Rabbi dhaabii jiruu teessanii isinii godhe tana hin kenninaa gowwaa namaa, nama boruu ufiitii yaanne, nama ardhaa ufiillee hin beeyne, nama yoo tana kenne maalitti aana jechuu hin beeyne. Gowwaa namaatitti duniyaa Rabbi dhaabii jiruu teessanii godhe ittin kenninaahi jette. وجعلت الحجر على الصبي غير المميز والمجنون. Ammallee hajrii keette, duniyaa isaa akka inni hin gurguranne, akka inni hin jijjiirre, ilma daa'ima waa addaan baafatee kana kiyyaa, kanan na fayyada, kana boruu naa kaayamaa, kanatu kana taya jechuun beeyne hajrii irra keette. Akkasuma nama maraataa sammuun isaa fayyaa hin qabnellee akka duniyaan isaa hin sochoone hajrii irra keette. Akkasuma nama hiyyoomatee duniyaan ambaa isarratti baatellee hajrii irra keette, akka inni duniyaa isaa san jijjiiratee duniyaa san hin balleessineef. Kana maraa shari'aan maaliif goote? Duniyaan tuni waan jabaadha, waan isaan aakhiratti gayanii, waan isaan aakhiraa ijaaratan jechuufi. ومن الوسائل الشرعية لحفظ المال ما يلي. Karaalee shari'aan islaamaa duniyaa ittiin eeggatuu lafa keetterraa gariin isaa waan asii gaditti dubbatuu deemnu kana. أولا تحري الحلال في الرزق والمشروع في الطلب. Tokkoffaa, wanni duniyaa harkattiin uf eegan, wayta dura duniyaa kassaban halaalarraa kassabu. Duniyaan haraamarraa dhufte, duniyaan dhalarraa dhufte, duniyaan wal gowwoomsurraa dhufte, duniyaan hannarraa dhufte, duniyaan saamarraa dhufte. Akkuma karaa kaluun dhufte karaa kaluun nama harkaa baati jetti shari'aan islaamaa. Wayta duniyaa barbaadattu karaa halaalaatiin barbaadi. Yoo halaalan seente sibira turtiyaa, tadayfateetiin dhuftetu teetayaa. فينظر المرء أيها أزكى طعاما وأبعد عن الريبة. Wayta duniyaa kassabattu tamtu irra qulqulloodha jedhii duniyaa tee kassabadhu jetti. Tamtu irra fagoodha shakkirraa jedhii duniyaa kassabadhu jetti. Tamtu irra fagoodha makaa haraamaatirraa jedhii duniyaa kassabadhu jetti. وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا. Nyaadhaa waan isinii razzaqi, waan an isinii hire halaala bareeda nyaadhaa jedha Rabbi qur'aana isaatiin. ثانيا ومن وسائل حفظ المال الاقتصاد في استعماله. Lammaffaa, karaan duniyaan ittiin kiisatti uf eegan baasii haga umna ufiitiin baasii godhan. Wayta duniyaa baasii godhan israafa godhanii gadilleen naqan, harkallee ol hidhamanii doydhan tayan. يقول تبارك وتعالى: والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. Mu'mintoota jechuun warra yoo baasii duniyaa isaanii godhan israafan goone jedha. Warra ammallee harki isaanii ol hidhame doydhallee miti, warra iddoo kanaatiihi jedha. Iddoo hiyyummaatiif israafaatitti warra baasii ufii godhatan namuu haga humna isaatiin. وقال تعالى: ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. Harka kee ol hin hidhin illee jedha. Mormatti uf ol hin hidhiniin doy'nan tahin. Harka keellee bal'ifteellee maruma gadin naqin, uf aalattetteetta, khayrirrallee cittaa jedha. Yoo ardhuma waan qabdu maraa gadi kennitee homaa sittin hafin, baasii warraa gootee yookaa sadaqattee yookaa ufiifuu nyaattee, bor kadhatti deebitaa, bakka itti buutuun qabdu likkimatti jedha Rabbiin waanii kenna beeku. وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. Nyaadhaa, dhugaa, israafan godhinaa, likkii ol duniyaa teessan gadin naqinaa, anin jaaladhu nama israafa godhu je'a. وكان النبي صلى الله عليه وسلم من دعائه: وأسألك القصد في الفقر والغنى. أخرجه النسائي. يا ربي أن si kadha je'a النبي كن ويت ربي وفي كأة jiddu galummaa si gaafadha, hiyyummaa keessattillee durummaa keessattillee mara na darbitee bakkan taane nan buusin je'an. ويقول صلى الله عليه وسلم: كلوا واشربوا والبسوا وتصدقوا في غير إسراف ولا مخيلة. Nyaadhaa, dhugaa, uffadhaa, sadaqadhaa, israafan godhinaa. Ammalleen doydhuumanillee jedhan tana eddotti jedhan jiruun. ويقول ابن عباس: كل ما شئت والبس ما شئت، waan feete nyaadhu, waan feete uffadhu. ما أخطأتك اثنتان، waa lama yoo si dogongoran, waa lamarraa yoo fagaatte: سرف أو مخيلة، israafa godhuu yookaan immoo doy'ummaa yoo si eeggatte jedha. Lammaffaa, wanni duniyaa uf harkatti eeganiin haga humna ufiitiin baasii godhatan jechu. ثالثا، من وسائل حفظ المال في الإسلام إخراج زكاته والتصدق به. Sadaffaa, wanni duniyaa moonatti uf eeganiin kiisaa kaaznaa baankitti uf eeganiin zakaa irraa baasan. Duniyaan zakaan keessa jirtu in nyaatamtin, dhumti, gaddeemti. Duniyaan zakaan irraa baye in dabalti. وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. Waan baasii gootan duniyarraa nabbakka isinii buusaa jaa. Waan sadaqattan zakaa irraa baaftan ana bakka isinii buusaa, ani irra caalaa warra waa razzaqu, warra waa qallabuuti jedha Rabbi subhaana. ما نقصت مال من زكاة من صدقة، in ar'annin ir'anne je'an nabiyyiin keenna. Duniyaan zakaan takka'a duniyaan ir'ifne je'an, yoo dabalte malee. رابعا، ومن وسائل حفظ المال ادخار الزائد أو استثماره في وجوه الحلال. Afraffaa irraa, wanni duniyaa uf birattiin eegan waan haajaa kee, nyaataa, dhugaatii, uffataa, mana kiraa keetirraa hafe ol kaayatta. Ol kaayannaan shari'aa islaamaa keessatti tawakkulaan walin faallessu, homaa rakkoon qabu, shari'aa islaamaa keessa jira. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم في لحوم الأضحية، نبيين كن foon re'ee udhiyyaa keessatti akkana je'an: horii udhiyyaa qalame: كلوا وتزودوا وادخروا، nyaadhaa, siinqillee godhadhaa, ol kaayadhaa je'an. Tawakkulaan walin faallessu. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يبيع نخل بني النضير ويحبس لأهله قوت سنتهم، أخرجه البخاري. نبيين كنا timira ilmaan Nadiir, Yahudaa Nadiir, in gurguran, ol kaayayaa, qallaba warra isaanii ka waggaa tokko mana kaayatanii jedha. Teenna wal bira qabnee haa laallu. Nabiyyiin Rabbi irra caalaa warra tawakkula qabu, yoo isaan nyaata waggaa tokko mana kaayatan, nu har'a ka ooydarraan gurgurru maal taha jechuu kun waan khuxbaa biraa keessatti haasawanii haa laallannu. خامسا، التقلل في المباحات. Shanaffaa, wanni duniyaa uf biratti eeganiin homa mubaahaa, homa hayyamamu, homa shari'aa Rabbiititti dhooggaan kayin, ka nyaataa, ka dhugaatii, ka uffataa, ka meeshaa manaa, ka adda addaa wayta bitatan likkimatti. والحذر من الترف، muluma achi fagaatanii qananii keessa seenurraa eeggatu. والانغماس في الملذات، waan mi'aayaa, waan bareeda ka itti dhufan kulli walitti qabadhaan eeggatamuu qaba. فقد مات النبي صلى الله عليه وسلم وما شبع من خبز وزيت في يوم واحد مرتين. Nabiyyiin keenya gaafa duniyaa tanarraa deeman qixxaa zaytiin guyyaa lama walitti dhaabanii osoo nyaatin duniyaa tanarraa deeman. Anaa ati gaafa muraa homa bareeda nyaannee dhuyna yoo jenne, manuma bareeda keessa gallee, homa bareeda uffannee yaabbannee jiraanna yoo jenne, boruu kennaa hoo maaltu jira jechuun. ويقول صلى الله عليه وسلم: فراش للرجل وفراش لامرأته والثالث للضيف والرابع للشيطان. Firaashni sadi je'an mana tokko keessatti ka namni qabaatuu qabu: firaashni tokko ka abbaa warraa, firaashni tokko ka haadha warraa, firaashni sadaffaa yoo keessummaan dhufe uf eeggannaa fuulduraati, afraffaa yoo dhufe kama shayxaanaati jedhan. رواه مسلم. Waan haajaa namaatiin ala. Waan ittin fayyadamne ka gatiin isaa humnaa oli, maal faaydan isaa yoo bittee galteen ka yoo deebiftee gurguruu ala baafte gatii ati bitte saniin ka bitamuu hin dandeenne, ka ufii garaan kee qullaa, manni kee meeshan guutamuun bu'aa wahii maal qaba yoo afuufataa yaabbatanii afuufataa nyaatanii taate malee. Ibaadallahi, i'lamuu anna min ahammi wasaa'ili hifdhil maali khaassa. Beekaa kana maraa olittuuyyu duniyaan ke kiisa nama bultuun duniyaa dhuunfaa taate, duniyaa biyyaa taate, shukrullaahi azza wa jal, Rabbiin galata galchuu Rabbii nuu kenne alhamdulillaahi yoo jedhan Rabbi kiisa namaa bulcha. Fashukru damaanun lihifdhi ni'am. Shukriin waastinnaadha, galata Rabbii galchuun duniyaa kiisatti nama eeguuf, wa sababun libaqaa'ihaa, ammallee nama bira turuulleef shukrii Rabbii galchuun sababaadha, wa ziyaadata minhaa, namaa dabalamullee. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la aziidannakum wa la in kafartum inna adhaabii la shadiid. Beeysisa baase Rabbi subhaana, yoo galata naa galchitan an isinii dabala ni'maa isin irratti galata naa galchitan san, yoo isin isan nuu kennee natti wallaaltanii kafartan azaabni kiyya ammoo jajjaba nuun jedhe Rabbi. Ibaadallaahi, baarakallaahu lii walakum fil qur'aanil aziim. ونفعنا بما فيهما من الآيات والحكمة. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.